Qaqqabnee na dirte, na dura daftee guddifte, rakkina kee. Uff! Way way jaalala wajjaa. Annuun laal taasa saahiba kiyya maali maali mee dilaansi gubbaa ta'e akkana laal maal tahee naan jettu saahiba kiyya kun. Bara saahibii an rakkoo mootii tanaa wallaalee bara. Ati rakkoon tee hedduudha beektee bakkuma irraa gartee balbalti tanaa wallaalee bara. Ati gisee hunda yeroo mara ati mara kan ta'u waa'uma jaalalaa haasofta. Naan galle waan kanaa sanii waa'ee kee kanarra. Tanii narra arkee dhufe kararratti inuma dhala silaan gaarraa micoo akkasii san arge dhalaan dilee irra deddeemee akkanatti fedhiin irra na ursu tana silaa inuma irra hin deemuutu takkittuma tana yoon harkadhe bara dhalaa ja'anuu gana ittiin dhihaadhu bara. Wayi dhalaa. Wallaahi siin jaa. Dhalaa. Durba ati qoyi tabahaa tan lixaa tan kibbaatiif tan kaabaa hunda ni jaalatta. Takka na garsiismee ta keessaa jaalattu as baasiiti. Irraa si fixamee yoo itti wallaalte. Amma maali yoo itti wallaalte illee naan jetta saayiba kiyya. Egaa beektaa kanarra beekta baay'eetiin barkaa kanarra beekta. Yoo itti wallaalte salaam aleekum jedhiin seena sirraa. Dhugaa keeti silkii isii siifin kan naaf dawwaliitu mana yaamee naa dubbisuu diddee bara kana jala deemee dubbisee dhalaan biraa baraan bira dhaqee akkana harka qabee bara. Obboli jennaan gara galtee na wajjin wal barataniitu bara tan mana jala deemtu nara. Tana jala deemee hanga mana isaanii dhaqeetiin bara deebisuma naa dhabdee bara. Dhala akkanaa kana jaalatan malee tanuma tana takka gisee ati dubbiste hoo jettee si jala kaattu san bar jaalala miti jaalalti ta'a akkana laal jala laffaatee argattu tuna jaalala. Bar saahibii nuti biyya keenya jirru biyya hambaa jirra. Hoggaa wal ilaallee jireenya biyya hambaa kanaa wajji ammoo nuti maal kana kanaa kana hedduu akka malee nama dadarkeessan hedduu akka malee sun dadarkeessan beektaa siis dadarkeessanii an takka baree takka laaladhu keessaa mee tanuma akka hin taate jaallattu mee gosa akka mee keessa. Amma yoo sitti himeraa naa buusta. Saboo kaa'anii hedduu sisii tana keessan beekuuti mee tumaan dhiyaadhee laala. Aboo yoo ta'e godhattee yoo isa. Ma waan ishirraa shakkaa'uu isaati akkaan dhalumaan beeku. Qoo isiin dheertuudha. Dheertu jettee moo bareedina isii ol agartee bara. Atuu ijatee kan itti garagalchiisu. Maal dubbatte jee sa'aan maaliin beeka bee bee hojiidha. Galee birdilimsi jedha maalittiin beeka kana. Sa'aati fedhii baanaan kan hin qabdu. Sa'aati halkan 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 teessee halkan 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 teessee kana lakka akkanatti bareedduu tiyya maalii tiyya ah yaa bar heetu lakka lakkaawwanni hoomaa hoomaa lakkaawwama gartee bareedduu laalu teessee akka kamiyyuu agarsiisi yaa bar saayibiin hin dho'isin gaasa. Mee amma silkii isiitiin si kannaa bilbilii. Kunoo isii. Itti bilaa. Naaf kennitaa? Bilbilii itti. Uggata akka yaa himee. Naaf kennitaa? Hangaas jira hin fuudha. Maa ni fudhattee afaan qabaa. Hin beeku malee kaasiraan inni bee ni waan fuudhaati itti haaya. Dawwali yaa lubbota akkasii haa jennee nama beekti. Dheertu. Hangam takka dheertu. Bareedu kunoo qorqorroo tan nuti. Achi moo? Awwa taa'ee. Jala dhaabbattee akkanatti Dheertu. Ati dheertu tana dheertu dheertu tana taanaan kaan ni dalaga guyyaa ni dalagaati. Dheertu san nama godhattaa isaati maal? Isin haa ballaki. Warra keenya kan dheertuu fuudhu jeema. Maal taasisaa? Aboo doon kofluun feene na kofalchiiste irraan tanaa. Ati hedduu Proogiraama beekta. kiyya. Ati kana beekta. Ati yoo dhiisi mataa yoo fi. Ati hedduu beekta. Akka lafa kaayatta. Kana kaayatta. Oobiyaa kana kaayatta. Ani waan takka waan kana dhiiroo. Sana kan ala waan kana lafa kaayyisee waan kana lafa kaayatta kan beekne si'a. Wee wee noo wee. Jaabiree. Saan maaliin deemu marxoo niin deema saayibii. Marxoo niin deemaa bara. Silaa kan marxoo tanaa jettu karaa gabaabaa miti kofoo hanga birraa akkana jennee ol deemnutti Ani asitti. Jaabiree. Ani Ati bar yoo amma dhalaa takka fidde haasawaa wajjin dheeressitu bara. Obbali jaayee jettee bara sirra darbitee marxoo tana ofirraa ol qabdee irruma jiitee bakka lafa qabdu humna guddoo tana yoo qixxaatte isaa yoo afaan illee dhabde. Sa'ani marxoo isaan irraa bu'a yeetiin. Marxoo tanaa koo tana koo yaarra buutan jedhanii darba. Kofoo hoomii kan kaayatan. Kofoo dhugufa gabbuu ta'e kan Tuusanuu istaayila. Dhalaan kana gadi agartee bara. Achirra gabbusee deemanii asirra gabbusanii maali kunoo? Aboo ati haasoo dheerattaa bargisee haasoo dhalaa kana si kaasan bara. Mee nuti deemaa hin qabaa. Miraanfattee barsiisee ati saala bakka jeetii waa'ee dhalaa si kaasa ati lakkaa daranyoo si jira isiifuu isaa. Mee nambarra kan nambara mee ittis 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 Jaabiree akkamii wajjin isaa jettee isaasi. Lakkaawwanni kanas godhee halkan hirriba rukutuuf mee itti dheegan ilaalaa kan sana ree. Dhala akka itti wallisuuf hin agarre. Amma tan mata waliif yoo niin dhufeette kan biraa taniin duraan qabu sana agartee Maal dubbata? bareeddu sana tuqe yoon tuqe siin jee feetu. Jaalatu takkaa jira. Anis amma ta biraa taniin jaaladhu harkadheen. Kan gawwaan ta'e sanitti nama dawwalee wallisee fi yaama. Asis as teessisteetuma an silkiin wallisaa fi atiifuma cinaa teessitee wallistaaf gaafoo. Mee silkii na fide kaa lakkoofsa isii meetti kaa. Lakkoofsa isii kunuuti. Na garsiise kaa boo. Boo na garsiise kaa dhoksini. Yaame dawwalee maaliif yoo ana na beekte na jalaa kaastu beektee kana akkana akkanaati jee yaami iddoo sana. Yoo na lolte wal beektan. Yoo na Wal lolte. Ati mana lama nagayaati waan biraatiif wayii barbaadda. Saa maaliin beekaa harumaa hojii irra gataa itti lakkaa'ati waliin lakkaa'ati. Aboo haasuu Si kana buute akkana qabdaa. Yaamte moo. Alo. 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 Dubbachuu jirti. Alo. Jaabiree. Alo. Alo. Akkam nagaa miti? Eessa jirta? Goota akkasitti ajajnu ture. Akkin jee. Abu takka. Hootu mee. Dhuftee baay'ee eenyu? Eenyu? Dhuftee. Nagaa miti? Fayyaadha. Kottaa haya. Taayigaa. Kottaa kottu ishoo taayu. Namicha. Kottu ishoo taayi. Kunis ni fidati. Maal isin taayi taayu? Teessu kottaa dhibisu. Niin Akki jarjara. asirraan jirta. Hawaasa irra maal isin taayi taayu? Saboo. Si dawwalee baritti. Anaan si dawwale malee akkasii yaamee sala. Taayi wayii si dilma gattee Maala si. danda'ee dubbatu ajaa'ib. Maala Guyyaa. Maala danda'ee maala danda'ee. Bar guyyaa akkumaan si argetti Hii maal ta'e dubbatu. wallaahi sirra qabame. Maal irraa qaban dabbareessa fayyadamee himee jiru biyyaan baala jirra. Yeroo ajaa'ibaa of nu hin qabnu jireenya jiru biyyaa baane malee laayifii yeroo of nu hin qabnu jeetu dubbisan jiru. Barran si jaaladheeti malee wallaahi dhalee dhabeetii miti beekte. Maa yoo dubbii.